الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. كتاب رياض الصالحين. السلام عليكم. السلام. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. آية باب الحلم والإناء والأناة والرفق. باب خنا خيس جراء حديث أمتي عائشة رتي الأبناء، حديث أمتي عائشة رضي الله عنها أجرى إيقال لي أفن بإذن الله تبارك وتعالى. وعنها رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله رفيق، رب رفيق. رفيق جتون خطلو نما أولو خنمت لافو أو هم نما لافسو خطلو نمت أولو، يحب نجالة الرفقة ولرت لافسو تلو ولي أولو ولي رفته ربي نجالة آية. ويعطي نخن، ويعطي يجون نخن ربي سبحانه وتعالى على الرفق ولي لافو تنرت ربي نخن ما لا يعطي على العنف، وان أمري ججبي سرته خننه أمري لافسو خيس ربنا ما خنايا. ما هل جتشو دبينتم فكينيا نما لما قول إني هلال نما توكو خالة غاري قبو خامري نما تنججبيسني خغرتي وهند حالة غاري دان نما dhiyaatee nama gargaaru maatii isaa akkuma fakkeenya maatiitti yoo fakkeenya fudhanne tokko nama kana tokko kan magartee maatii isaa quu zaliil samitti sana dhaabe amrii isaa hundi jajjaba, ajajni isaa jajjaba, lolli isaa waan biraa, fuulli isaa hunda gartee waraanuma deemu fakkaata mana kana keessatti. Jarri lameen kun tokkoo mitiya. Inni amrii akkasii mana fi keessatti lallaaffisee haala gaariin nama dhiyaatee waa hunda akkasii lallaaffisee tola namaa oolu san sawaaba argata. Inni akkasitti amrii nama jajjabeessee fuuluma nama guuree loluu nama butu akkana jedhu san ammoo huma takkan argatu. Li'anna akhlaaqa gaariidhaanii namni rabbi irraa waa fudhata, haalli nama kanaa hin tolle jechuudha. Amma walii galuu jirra. Nama tokko haala gaariin fakkeenyuma maatirra fudhanima jaarsaa jaartii ilmaan, nama tokko ka maatii isaatiif tolee rahmatee waan silaa haati manaa barbaaddu ijoolleen barbaadan dhiheessee haala tolee isaa kanaa wajjin akkasitti rifqi godhee garaa laafee isaa kanaa tolee fi tokko kamrii itti jajjabeesse kalaas itti jajjabeessee gabba'uutti hin dhiisu, achi deemuutti hin dhiisu, kana maa gootan, kana akkamaa gootan, hafuura itti kute mana kana itti jajjabeesse amni ijoollee fi warra irrattis haa. Jarri lameen kun rabbi bira tokkoo miti jechuudha. Inni akkasi maatii fiitii tolee raaffise san fi inni akkasi amrii jajjabeessan sawaabni isaanii akka samii dachiiti. Inni amrii laaffisan kanamaa tolsu kanamaa rifasan sawaaba guddaa argataa. Ka humnaan waa hunda deemsan jechuudha. Ka boortaan deemu san, ka humnaan deemu san rabbi bira galatoomaa takkan argatu jechuudha. Li'anna haala toluudhaan rabbi irraa waa fudhatanii jechuudha. Isinii galtee miti. Inna Allaha rafiiqun jechuun rabbiin toltuudha fedha. Rabbi inna Allah rabbiin rafiiqun toltuudha dalaga. Toltuudha jaalata. Yuhibbu ni jaalata. Arrifqa jechuun nama toltuu dalagu, nama walii laafu. Rabbiin amrii hunda namarra laaffisu jaalata. Nama amrii warra laaffisus rabbi ni jaalata. Amrii warra ittiin jajjabeessinaa jechuudha. Bultii keessatti, hawaasummaa keessatti, waa hunda keessatti walitti hin jajjabeessina. Nama amrii walitti jajjabeessu rabbiin hin jaalatu. ويعطي نخن رب الرفق على الرفق ولي تولو الرت ولي رحمة الرت ولي فقرها لها الرت ولي رافس الرت صواب قدنا ما خنته ما لا يعطي وان خنن على الأنف همنان أمري ولي ججبيسون وان أرجن ولي تولو ولي لافو لأن أرجتنيا أكد ما فكنيا الكني سنين الدفردة وما لا يعطي يملي وان خنن على ما سواه haala amalli kun hedduu jira, akhlaaqa tawaadu'aa jira, gadiif qabuu jira, haala toluu jira, rifqii jira, rahmataa jira, kanaa jira mire waan biraarrallee haala amala biraa keessallee waan namaa kennine walii laafuu kana keessa rabbi galata namaa kennaa jechuudhaan walii laafa amrii warra lallaaffisaa jira keenya rabbiin akkas jaalata, walii laafuu tana rabbi jaalata subhaanahu wa ta'aala. Walii gallemi akkanaa bar warra amrii warra lallaaffisee rabbiin amrii laaffiseef rabbiin waa godhu laal. Inna Allaha rafiiqun, rabbiin rafiiqa jechuun toltuudha jaalata. Walirratti laaffisuu amrii tana namaa laaffisuudha rabbi jaalata. Yuhibbu rifqa tola walii ooluu fi walirra laaffisuu tana amrii rabbi ni jaalata. ويعطي نخنا على الرفق ولي لافو خنرت ولي أمري كنا ولي لافسو تنا خيستي ما لا يعطي على الأنف وان أمري ولي ججبيسو نما نمني تكو هنا أرجني waan namni tokko amrii wali jajjabeessuun hin arganne tolaan argata. Walii tola, walii lallaaffisaa jechuudha. Wamaa laa yucxii, waan ammallee hin kennine, calaa maa siwaahu, waan biraa irratti. Wani biraa maali? Haala amalli rifqii jira, ka adda addaa jira mire. Waan haala amala biraa keessatti namaan kenninillee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala walii laafuu kanarratti sawaaba guddaa argatan. Kanarraa, hadiisa kanarraa wanni barru maali? Haala amalli rifqiin kun sadarkaa guddaa qabaatudha laal. Sadarkaa guddaa qaba. Amrii warra laaffisuun kun, walii toluun kun, haala ofii tolfatuun kun sawaaba guddaa qabaatudha asirraa barraa jechuudha. Rawaahu Muslim, hadiisa Muslimtu odeeyse. وعنها رضي الله عنها جي أما اللي خنو أماتي عشر أديفمي أن النبي صلى الله عليه وسلم إرقم ربي مال جلال إن الرفق، أمري ولي لافسوخ ولي تلوخ، لا يكون هنته في شيء وانت كخيستي إلا زانه، وان سنبريت مالين تاني. ولي أمري تقوقاتي ولي لافس ربي وان سني بريت جلا. أمري نمني ولي لافسو خيسة بريدنا جرا، تولا جرا، قمتشو جرا. إن الرفق، أمري ولي لافسون تكا ولي تلو دلقون خني، أمري ولي لافسون خني ولي تلون خني، هي لا يكون في شيء واتك خيسة أرقم، لا يكون هن أرقم في شيء، هجيتك خيسة، دلقاتك خيسة، تكومتك خيسة اللي إلا زانه، يو خسين تاتي واسا نبريتشا. أروز فردا، hawaasummaa fudhadha. Yoo hawaasummaa kana akkaataa kana keessa rifqiin jiraate, waliif toluun jiraate, waan san Rabbi ni bareecha. Haala amala keessa yoo ati rifqii goote, fakkeenyaaf namni tokko haala namaa wajjiitti jiraatu keessatti yoo rifqii nama namaa tolu, nama gadiif qabu, nama nama harifatu yoo haa ta'u taate, waan san hojii ati itti seente san Rabbi, hojii san Rabbi siif bareecha. Walaa yanzicu min shay'in, waan takka keessatti hin argamu je. Walaa yanzicu min shay'in illaa shaanahu ya. Yoo ka waan takka keessa seenu ammoo waan san ni fokkisa je. Walaa yanzicu min shay'in je illaa shaanahu. Ati yoo haala toluu san waan takka keessaa fuute, haala toluun kun yoo waan san keessaa ka fuudhamu ta'e, walaa yanzicu jechuun hin fuudhamu, min shay'in, hojii takka keessa rifqiin kun, illaa shaanahu, waan san fokkisu malee hin taane. Ati yoo haala laafaa hin qabaanne, rifqii yoo hin qabaanne, hojii teessan keessa fokkinaa dhufa. Waan ati daleeydu san keessa fokkinaatu seena, waan san ni fokkisa. Inna rifqa laa yakuunu fi shay'in illaa zaanah walaa yunzacu min shay'in illaa shaanah. Inna rifqa, tola dalaguun, tola waliif dalaguun, walii laafisuun, amrii walii laafisuun ya, laa yakuunu hin argamu, fi shay'in, waa keessatti, hojii takka keessatti, illaa zaanahu, waan san bareechuu malee hin taane. Amriin toltuu walii dalaguun kun wanni inni wanni hojiin toltuun keessa seente waan san ni bareecha. Walaa yunzacu hin fuudhamu, min shay'in, rifqiin kun, tola walii dalaguun kun, walii laafuun waa keessaa yoo ka fuudhamu taate, illaa shaanahu, waan san fokkisu malee hin taane. Nama humnaa walit deemu, nama gartee kunoo anaa sii jira, anaa sirra beekan humnaa walit deemu, Rabbiin hojii san ni fokkisa. Nama ammoo haala tolee gadif qabee rifqiidhaan akkasitti namatti deeme, Rabbiin waan san ni bareechaa yaaduma. Kanaaf hadiisni kunis lammallee bayaana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama waliif rahmatu, nama waliif amrii laaffisu, nama gartee rahmata qabu haajaan isaa hundi ni bareetti. Nama ammoo amrii jajjabduun deemu haajaan isaa hundi fokkottuudha ya. Jarri lamu, tokko ka amrii laaffisu, waa hunda keessatti haala gaariidhaan gartee take it easy jechaa nama deemu kana haajaan isaa hundi ni bareetti. Inni humnaan ana beekan humnaan nama deemu kun ammoo haajaan isaa hundi fokkottuudha. رواه مسلم، حديث صحيح مسلم توديس. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال، اما اللي ابي هريره راودي فمي ربي سرها جالته، بال اعرابي، بال يجون فنجان جاء اعرابي قربا ورباديا توكو، في المسجد يجا مسجد خيست فنجان، فقام الناس اليه، نمني لابته كما إسا، فقام الناس اليه ليقعوا فيه، إسا لولوداف، إسا ربسوداف، إسا تيتوداف، إسا دوركوداف، دلقا ساتناف اتفيقا جها وري مسجد خيست جرو. فقال النبي صلى الله عليه وسلم، ارقم ربي، دعوه ديسا جلال، دعوه ديسا هيجين. أما قا بكتنا مالتو والقه laal. Namtichi masgida keessa fincaanuun badiidha taa akka jaa. Namticha fincaan irraa dhaabanii karatti dhaabsisuunis badiidha. Isa ari'uunis, fincaanin masgida guutuu keessa waliin fiigee masgida waliin gaha, badiidha. Badii sadii bakka tana wal ga'e malaal. Ta namtichi fincaanuu badii. Isa fincaan itti qabuun badii. Isa arihanii fincaan namtichi kun masgida keessa waliin goonis badii. Ergamaan Rabbii calculation dhawatee tamtu keessaa laaftu badii tana keessaa kajoo dhiisaa haa fincaanuu kajoo san jechuudha. Yoo fincaan itti qabde. Fincaan san qaama isaa keessa ol deebi'ee dhukkuba itti ta'uu mala. Yoo ari'anii gartee dura fiigeen namtichi warra baadiyyaati masgida kana waliin gaha, masgida kana guutuu dhiquutti nama kaasa. Irra laafaan maali? Bakkuma takkittii sana fincaan fixate achi dhiquutu irra laafaadha jechuudha. Hoggaa amriin akkana dhufte qaa'idaatu jira jecha. Wahuma irra laaftu aqalla dararayni ka gartee rakkoo isaa irra xiqqooti keessaa fudhatta jechuudha. Waliigallee haayye. Baala A'raabiyyuun jechaan ni fincaane gurbaan tokko fil masjid jechaan masjiduma keessa dhaabbatee fincaanee bar warra baadiyyaati gaa dubbiin jajjabduudha bar. Faqaama annaasu ilayhi namni gama isaa orihee bar liyaqacuuhu isaan xitu isaan loluudhaaf isa arrabsuudhaaf takkaa gaa arrabsuu hoggan maa fincaantu gurbaa jaanii kaa afaaniin itti waan jechuudhaaf bar. فقال النبي صلى الله عليه وسلم ergamaan rabbii ni jeen laal dacuuhu dhiisaahii jeen. Wa ariiquu dhangalaasaa calaa bawlihi jechaan fincaan isaa san irratti dhangalaasaa sajalan weelka min maa'in bishaan guutuu ta'etti kan naqaa hiya aw dhanuuban min maa'in takkaa takkuma sajlanii fi dhanuubiin weelkaa jechuma bar weelkaa gartee qoodaa gartee bishaan hin taa'u kanuma bar weelkaa gartee kun qarbata bishaanii itti naqaa hiya dhanuuban qarbata bishaanii. فإنما بعثتم بر wanni isin ergamtaniif muyassiriina namarratti laafisuudhaaf yaa walam tub'asuu bar hin ergamne isin mu'assiriina namarratti jajjabeessuudhaaf amrii namarratti jajjabeessuudhaaf yaa. Amma gaa isiniin wanni ergamtaniif jaa maal jechuure? Namni tokko ka da'awaa godhu tokko, namni tokko ka da'awaa godhu, amma nuti warri da'awaa godhu kun risaalaa ergamaa rabbii kana bakkaan ga'u jirraa mire. Risaalaa tan akkuma ergamaa rabbii bashiru walaa tunaffiru ganama nama gama islaaman baqachiisinaa nuun jeesan jala deemnee geessuu qabna jechuudha. Nama baqachiisuu hin qabnu, amrii namarra jajjabeessuun gaarii miti jechuudha. Waliigallee miti? Kanaafuu wanni rabbii isin ergeef bar namarratti laafisuufi malee walam tub'asuu hin ergamne bar isin mu'assiriina jechuun mu'assiriina jechuun namarratti amrii jajjabeessuuf hin ergamne. Aboo namarra laafisaa gurbaa fincaanee mee bakkuma san dhiqaa jechuudha laal. Haayee assajlu jechuun bifatxi siini siin fataa qabuun qaraane saa jennee almuhmalati siin qabxii hin qabneeni wa iskaanil jiimi jiim kana sukna saj jennee. Hayyee wahiya hiikkaan isaa maal jennaan addalwu weelkaa almumtali'atu guutuu taate maa'an bishaaniyaa. Wakadhalika adhanuubu dhanuubiinis isanuma jechuudha. Dhanuuban min maa'in kajeessan kalaan lachutu hiikkaan isaa weelkaa jechumaaya. وعن انس رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم يسروا امري لافسا ولا تعسرون جبيسنا وبشروا نما gammachiisaa ولا تنفروا nama baqachiisinaa هي متفق عليه. دعوة keessatti kunoo akkaataan da'waa akkana yassiruu amrii laaffisa ولا تعسروا amrii namatti hin jajjabeessina وبشروا nama gammachiisaa ولا تنفروا nama baqachiisinaa diin rabbiirraa nama baqachiisinaa. Yassiruu jechaan amrii laaffisaa ولا تعسروا walitti hin jabeessinaa amrii namatti hin jabeessinaa وبشروا jechaan nama gammachiisaa ولا تنفروا ammallee nama baqachiisinaa hiyya. Kuni gartee adeemsa daawwarraa tokko yaa amrii laaffisaatuma akkasitti adeemsa daawwaa kana eeggattee bifa kanaan nama barsiisuu qabdaa jechaadha. وعن جرير بن عبد الله رضي الله عنه جرير راضي فمن ربي سرها جالته قال نجي جرير سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجما ربي دين دقه يقول خنجو من يحرم الرفق namni gartee dhabee jechuudha bar laafintii tana yuhramu alkhayra kullahu khayrii hunda dhabe jee. Uma takka namni rabbiin laafintii isaan kannin namni kun khayrii hunda dhabeeya. ما معنى خير الدنيا وما معنى خير شر الدنيا hoggaa jennu خلاص خير الدنيا jenne خير كله khayrii hunda jee bar. الخير jechuun jaan hiikaan isaa ما زاد نفعه على ضره، ما زاد نفعه إيه على ضره waan faayidaan isaa hamtuu isaa injifatteeni khayrii ja'aniini. من يحرم الرفق namni rabbiin hin kanini takka dhoorkami الرفق jechuun laafintii tana laal tola dalaguu kana laafintii tana namaa rifatu tana namaa laafuu tana namni hin qabne يحرم الخير ni dhaba khayrii hundaahu ni dhaba yaa jechuudha. Khayrii jechuun hiikaa isaa maal jenne? ما زاد نفعه على ضره. هاي خير الدنيا وين سنقا شر الدنيا وين maal jechuudha? ما زاد شره على نفعه. Akkasitti addaa baasan ulamaan keenya عليهم رحمة الله. وعن ابي هريره رضي الله عنه ابي هريره رضي فمن ربي سرها جالته ان رجلا قربان قال للنبي صلى الله عليه وسلم ارجما ربي تنجي اوصني نادهم جي اللال. اما كان namni kun naadhaami uma jeen malee salaata irraa naadhaami hin jenneen, soomana irraa naadhaami hin jenneen, hajji irraa naadhaami hin jenneen. Mujmal godheetuma walumaa galatti yaa ergamaa Rabbii mee waa naa dhaami je'eni bar. Qaala ergamaan Rabbii laa taghdab numan dallanin jeen haala namtichaa laaleetuma deebiseef jaan duba. Namtichuma kana laaleetuma gurbaa eega naa dhaami jette dallansuu dallanurraa if eegi je'eni bar. Laa taghdab jechuun aara hin behin jechuudha. Aartu aara hin behin jeeni bar. Aartu aara hin behin jeen laa taghdab aartu aara hin behin. Faraddada miraaran irra deddeebi'ee gaafata namtichi ni qaala laa taghdab aartu aara hin behinii jeeni bar. Aartu aara hin behiniif qabi jechuudha bar. Ilma namaa ta'ee kan hin aarre ni jira jara keenya. Numa aaraa bar. Hoggaa aarteef qabi jechuudha keessa laal. Nama if qabu san wal kaazimiina al-ghayza wal aafiina anin naas hin jenne isa dallansuu liqimsatu san hin jenne. Dubbiin achiif deemti bar. Laa taghdab hin dallalin jechuun aartu aaran bahin. Faraddada miraaran irra deddeebi'ee gaafate yaa duba. Ayyee. Faraddada miraaran irra deddeebi'ee gaafate jechuudha bar. Yaa ergamaa Rabbii yaa mee tabiraa isin adaami uma jaani bar. Inni ergamaa Rabbii laa taghdab aartu aaran bahinii uma jaan jeelal aartu aaran bahin. Al-ghadabu duba dallansu jechuun maal jechuudha? Dallansu jechuun maal jechuudha jara keenya? Eh? Sawraan dama alqalbi ala alintiqaami jedhanii ni ballaal kun olaal. Dhiigni onnee teetii si danfee si oowwuudha waan itti aarte sanirraa haluu bahuudhaaf. Laal hiikkaan isaa akkasii ballaal. Sawraan damul qalbi ala alintiqaamii jedhaniin. Sawraan damul qalbi ala alintiqaamii. Dallansuu jechuun maal jechuudha? Dhiigni onnee teetii laal si danfitee si oowwitee si ho'uudhaa bar. Waan si aarse san, nama si aarse san silaa dandeesse haluu irraa bahuu hoggaa feete namni kun dallane jedhama jechuudha. Walii gallee miti. Laa taghdab jechuun aartu aaran bahin jeellaa kun ergamaan Rabbii salawaatullaahi wasalaamu alayhi yaa. وعن أبي على شداد بن أوس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم سرى أديفمي ربي سرها جالته أبي على الراء أديفمي Maal jaa? Inna Allaaha Rabbiin ol tahe kataba dirqama godhee jira al-ihsaana toltuu dalaguu dirqama godhee jira. Inna Allaaha jechaan Rabbiin ol tahe kataba jechaan dirqama godhe al-ihsaana jechaan toltuu dalaguudha dirqama godhe alaa kulli shay'in waa hunda keessatti toltuu dalaguudha gartee Rabbiin dirqama godhe. Inna Allaaha Rabbiin kataba jechaan dirqama godhe al-ihsaana jechaan toltuu dalaguudha Rabbiin dirqama godhe yaa alaa kulli shay'in waa hunda keessatti toltuu dalaguudha Rabbiin dirqama godhe. فإذا قتلتم yoo waan takka ajjeessan فأحسنوا tolchaa القتلة waan ajjeessan san tolchaa hiya lubbuutti hin guraarinaa jechuudha bar waan ajjeesuu barbaadde san numa ajjeesaa malee lubbuutti hin guraarinaa jee. وإذا ذبحتم yoo waa gorraatan taate فأحسنوا tolchaa الذبحة waan gorraatan sanillee tolchaa dhaaya. Akkam jechuudha akkas jechuun kunoo laal. وليحد haa qaratu أحدكم tokkoon keessan شفرته abaleesaasan ableesaasan haa qaratu hiya. وليرح hafuura haa baafachiisu ذبيحته gorrami waan gorra'u sanillee hafuura haa baafachiisu jechuudha. Dafii ablee doomtu diriideetiin guraarini ablee qaradhu shaf godhii dafii gartee qalii san booda وليرح ذبيحته jechuun waan qaltu san hafuura baafa jechuun osoo lubbuun keessaan been keessiin akkana dhadhootu ka gartee qaamni ishee akkana sosoo ammas coraa waan gogaa irraa baasuudhaaf ittiin jarjarini haa gartee dura lubbuu irraa baatu eegii jechuudha akkasii hafuura baafachiisi. الحديث رواه مسلم مسلم توديس. وعن عائشة رضي الله عنها قالت ما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم ما خير waan filachiifamu ergamaa Rabbii بين أمرين قط waa lama keessatti akka ergamaan Rabbii hin filachiifamu je hin filachiifamu jette إلا أخذ fudhatu malee أيسرهما irra laaftuu fudhatu malee hin taane jette ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم. Yoo ergamaa Rabbii waa lama filadhu je'aniin tamtu keessaa laaftuudhaa fudhata amrii jajjabduuf ittiin fudhatu ergamaa Rabbii صلوات الله وسلامه عليه akkanaa bar tanuma keessaa laaftuu fudhataaya. Hayyee ما لم يكن إثما maadaama wanni san dilii hin ta'iniin halal wanni inni filatu san haga dilii hin tahinin wahuma irra laaftuu keessaa fudhataaya. فإن كان إثما yoo wanni san ka dilii qabu wanni san wanni inni filatu yoo waan dilii taatu taate takka wanni filachiifamu san ka كان ni tahe أبعد الناس منه nama akkaan irraa fagaatu dilii irraa. وما انتقم رسول الله صلى الله عليه وسلم takka ergamaan Rabbii haluun baaneya لنفسه lubbuu isaatii في شيء waan takka leen قط jiruu isaa keessatti bar takkaatu jechuu bar takkaatu ergamaan Rabbii صلوات الله وسلامه عليه haluu waan jaamu lubbuu isaatiif nama isa dhabe nama isa arrabse takkaa waan akkanaatiif haluu be'e hin beeku yaa. Hayyee إلا أن تنتهك jechuun kun yoo tuqame malee yookaan diigame malee حرمات الله wanni kabajaa Rabbii diin Rabbii yoo tuqame qofa diin Rabbiitiif lola malee diin Rabbiitiif haluu baha malee lubbuu isaatiif takkaa haluun baaneya. فينتقم لله تعالى ربي فوقاسا هلوني بهجي ارجمان ربي صلوات الله وسلامه عليه. يودي ربي تقم دي ربي غراب دابتك واني غبا ربي يدقم تريد دابتك. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم ما إسني وديسو، ألا أخبركم ما إسني فمو، ألا أخبركم ما إسني فمو هي بمن نما يحرم على النار إبدرت هرام تو ما إسني همو هي أو بمن تحرم تكانما إبدرت حراما إسني همو نما إبدي قبون رت حراما. ركو الشاوي ركو شك الراوي جانين راوي تشكي يحرم على النار جيمو تحرم جيها بمن تحرم جي إساتو شكيتو نما إبدي رت حراما تكا نما إبدي قبون رت حراما جلال نما إبدي قبون رت حراما تكا نما إبدي إسا قبون رت حراما جتشو بر آيه خميا نمني إبدي قبون نما خمي نما إبدا ولنا قرينا خنو خنا رجيفة قالال ربي ورا خنا ربي نواتاس ورا إبدي قبون سرا. تحرم على كل إبدي حرامي قبون مثلا شوف نما قريب هين لين سهل jecha kana qajeeloo qabadhaa. Ibiddi nama namni ibiddi hin gubne nama kami? Namni ibiddi gubuun irratti haraamaa nama kami? Nama jara afran kana jalaal: qariibin, hayyinin, layyinin, sahlin. Jara afran kana jee bar. Qariibin nama haala gaariidhaan nama dhiyaatu, nama haala gaarii qabu, ka haala gaariin namaa hojii jiraatu ibiddi irratti haraama jee nama kana gubuudhaaf laal. Haala gaarii rabbiin odaa kan qabuudhaan بحسن ملاطفته يعني بر haala gaarii inni nama dhiyaatuuf kanaaf jecha ibiddi san xuucu jalaa kun olaal. Qariibin nama haala gaariin namatti dhiyaatee namaa wajji jiraatu ibiddi irratti haraamii taakka jee qabadhu. Hayyinin nama qalbii laafu, nama laafaa tokko, nama qalbiin isaa laaftuu, nama qalbii amriin jajjabeessin jechuu bar kanaas ibiddiin xuuxu. Layyinin nama haala gaarii qabu jechuudha kun jala nama haala gaarii, nama haala laafaa, nama haala akkasii qabu jechuudha. Sahalin nama haajaa akkaan nama baasu jaaniin laal kamrii hunda nama laafsu jechuudha bar. Aboo haaji mee qarshii xiqqoo tokko aboo hoodha fuudhu masiin jaalaa kalas aboo waan akkanaatiin ajaabe masiin jaa nama akkasii nagarreessin nama namni hundi bira dhaqee haajaa ba'u tokko nagarreessin akkana jechuudha bar. Nama haajaa nama baasu, nama amrii isaa laaftuudha, nama qalbii laaftuudha, nama haala gaarii nama hojii jiraatu ibiddi isaa fi isa jidduu ibiddi nama kanarratti haraami jee bar kunirra. رواه الترمذي ترمذي توديت وقال حديث حسن حديث حسن يا عمر الله. باب العفو والإعراض عن الجاهلين. باب العفو جام باب ديفما نما قدو إرّ نما دبروتيغا والإعراض غرغلو عن الجاهلين نما ولا لرا غرغلو كيستي واندو فلا الله إيه عطف على المال جنين إيه على العفو خنرت حلال. باب العفو أما اللي باب الإعراض كيتشوتي بس لا لا باب العفو وباب الإعراض عن الجاهلين كثير. باب العفو إيه إرّ نما دربو sadarkaa isiin qabdu laalla. Ammallee والإعراض عن الجاهلين ey baaba gartee nama wallaala irraa garagaluun sadarkaa isiin qabdu laallaa jechuudha teelal. قال الله تعالى ربين olteheni jeelal kuno maal jaa? خذ العفو jechaan qabadhu namarra dabruu qabadhu yaa خذ qabadhu fudhadhu العفو namarra dabruu qabadhu وأمر jechaan ajaji بالعرف gaaritti khayritti nama ajaji وأعرض garagali عن الجاهلين wallaalarraa garagaliyaa wallaalarraa garagaliyaa waa wallaalaan siin jiru jalan deemini firraa irraa garagalatummaan irra jiraadhu yaa. فاصفح الصفح الجميل dhiifama namaa godhi dhiifama gaarii bareedaa taate namaa godhi jaa rabbiin سبحانه وتعالى. فاصفح irra namaa kuti الصفح irra namaa kutu الجميل bareedaa ta'e ilaal kun irra namaa kuti jechuun qulqulleessi irra namaa kuti. وليعفوا وليصفحوا kun asitti akkasuma bar dhiifama namaa haa godhu irra namaa haa kutamu walii dhiifama godha. ألا تحبون أن يغفر الله لكم rabbiin akka dhiifama isinii godhuun barbaadanii feenaan dhiifama walii godha irra walii kutaa jechuudha. وقال تعالى: والكاظمين الغيظ أبو رمني قرتي دلن سوسا قبته والعافين خيرنا ما خذ عن الناس نما فنما خذ والله يحب المحسنين والله يحب المحسنين. ربي نما خيري دلقو نما تلتو دلقو جالتا تلتو دلقايا تلتو الراي مارين دلن سو قبتو في نما رخوتون تلتو ربين جالتو خيسة لكا ومكزي قبلو لال ولي قال والكاظمين الغيظ أي أمدح والكاظمين الغيظ أبو النين فاسنا دلن سو قبت دلن سو قبتو دندو والعافين إذا نما رخوتو سنغ عن الناس. والله رب يحب نجالة المحسنين إذا تلتو دلق رب نجالة إلى الخنولان نما خيري دلق رب سبحانه وتعالى نجالة. وقال تعالى: ولمن صبر نمني أبسي وغفر إذن ما غت إن ذلك لمن عزم الأمور. دبين دون أمري ججبد الراهج ربي سبحانه وتعالى dhiifama namaa godhuu tanaaf irra namaa kutuun waa amrii laaftuu miti amriin tun jajjabduudha. والآيات في الباب كثيرة معلومة. آيات باب خنا خجر هدو اللي بكمتو هي. وعن عائشة رضي الله عنها أماتين عشر وذيفمي ربي سرها جالته أنها قالت نيتي أنها نيتي قالت للنبي صلى الله عليه وسلم إرقما ربي نيتي برخنولال أماتين عشان إرقما ربي نيتي هل أتاك ست رفيجر يا إرقما ربي عليك ست يوم ويان كان أشد من يوم أحد كان ختي أشد خجبات من يوم أحد guyaan akka guyyaa Uhud irra si jabaatu si dhufee ergamaa rabbii itti gaafate. Guyyaa Uhud gaa sahabaa meeqa achitti gaanii beeytanii shahiidee guyyaa gartee xiqqoo sahabaa keessa gartee shahiideen akka warra akka Hamzaa kana fa'aa guyyaa dhabne bar guyyaan kun guyyaa laafaa miti bar. Haayye guyyaan akka guyyaa akka Uhud jabaa si dhufeenan qaala ergamaa rabbiin jeen jeen jechuu ergamaa rabbiin laqad laqiitu dhugaa qunnameetiin jira jeen min qoomika warra keessan ummata kuffaara Qureeshii kanarraa bar qunnameetiin jira. وكان نته أشد ما لقيته الرجبا وأن كنا ميخته يجالابر منهم يوم العقبة قيا عقبة سنجيلا إيه قيا أحدر قيا جبا نجري جرابر قيا أحدر جبا نجرا قيا ساخم جنان لقد لقيت لقا كنا ميتين جرا من قومك ورخيسا كفار قريشي خنرا كنا ميتين جرا وكان خته قيا سنو أشد ما لقيته الرجبا قيا كنا مي قيا كنا الرجبا وأن كنا ما إسان الرا منهم إسان الرا يوم العقبة قيا عقبة ثانية عقبة خني قارتك خرمنا خنا نجروني عقبة جانين أي قيا قرتي قري من حسن يتلا قيا قري من حسن عقبة خنا كمرة إذا عرضتوي ويتان أني قرتي إذا عرضت نفسي على ابن عبد الجليل خنا لا هقان قرتي أني الرئي في إذا عرضت على نفسي عليه الرفي ديتين أبو قرتي خنو أكنا حاجة خلا في جن في قرتين غرغرة جن خنو لا ولي قال لما هاي إفنا كبا جن جبر خنو إذا عرضت نفسي على أبو إفنا كبا خنو أكنا جئتين تدب جئتي على ابن عبد يليل ابن عبد كلال كليل خجو خنخا على ابن عبد ابن سنة مرة ابن دراسا مرة أكنا توقع باجن على عبد يليل ابن عبد كليل توقع بملي على ابن عبد ذن ابن لما وصل ذن ابن دراهم التمرة على عبد يليل أكس توقع باجن هاي أبو إفناك أباجي إيتين تلقى أينتي عبد يليل ابن عبد كليل خنتها فلم يجبني نافن ديبفني إلى ما أردت وانين أن برباد وانا جلا هندبني وانا ديبفني هاي فانطلقت دبنين ديمجي وأنا مهموم حالا ياداوتين على وجه فولخ يعني يادها ما تقو حالا ياداتين براهن ديمجي فلم أستفق هم بين النجي أنيخون هم بيف النجي تقول هم بيف النجي أنيخون هم بيف النجي إيه نبيتن قويا طائفتان خير كما ربي قال أنتم أني بار ثاني بار قويا ثاني بار فلم أستفق هم بيف النجي إلا وأنا بقرن الثعالب هقام بك بقرن الثعالب قهوية بقرن الثعالب هم مقابكات قرن الثعالب أفان أمتي قافة قارة جيدو قافة قارة جيدو وأنا بقرن يجوز لا قافة قرن قافة أمري الثعالب جيدوت هقان قارة قافة قارة جيدو سنقو تكامو هقان بك بقرن الثعالب بكان قد مقابكات قارة تقو تلو تك تقرب ثعالب بكجم هقان بك سنقوتهم بيف النجي فرفعت رأسي متاخي أولين فوري وإذا أنا بسحابة خنو دوميسة تكوتو قد أذلتني نقادسي سيجرتي يا قادسني فنظرتني لا لقادس خانا خزا قل فإذا فيها جبريل عليه السلام خنو جبريل تقادس خانا خزا قادسوزن دوميسة خانا خزا جبريل تجراجي فناداني نتدبت فقال ننجيجي إن الله تعالى ربي قلته قد سمع دقه قول جتش قومك لك جتش أرمخي حواسنخي ورخي سنجئ دقه وما ردوا عليك وان سان سنديب سنس أجي خاتمي كافي لولا سنبانا دقان أوفي وانا دداتي تريمري وقد بعث الله وقد بعث لقى ربي إرجيجر إليك جميع يا محمد عليه السلام ملكا ملائكة الجبال ملائكة غارا جميع إرجيجر. Lita'amurahu, akka ati ajajjuuf, bimaa shi'ita fiihim, waan feete isaan kana keessatti ajaji naan jeeje. Isuma akkana naan jechaa jiru, fanaadaanii, hogguma kana ammaas natti lallabee natti dubbate. Malakul jibaali, maleykaan gaaraa san natti dubbate. Fasallama alayya, narratti salaammatee, summa qaala, naan jee: yaa Muhammad, inna Allaha, Rabbiin, qad sami'a, dhagehe, qawla qawmika laka, jecha ummanni kee, ormi kee siin je'e dhagee. Wa ana, ani, malakul jibaali, maleykaa gaaraati. Waqad ba'athanii, na erge Rabbiin, ilayka, gama kee Rabbi na erge, lita'muranii, akkana ajajjuuf, bi'amrika, waan feete, fiimaa shi'ita, bi'amrika fiimaa shi'ita, amrii ta'e keessatti wahuma feete ummata kana keessatti na ajaji, in shi'ita, yoo feete jeen, yoo feete wahuma feete na ajaji, jara kana daaraan godhee si garsaa jeen. Atbaqtu jechuun niin kombalcha jee, aleem isaan irratti, al akshabayni, katta gurraa lameen kanaa walitti gartee kombalcha jee, gaara lameenuma jeen gaa. Yoo feetes katta gurraa lamaan takka gaara lameen kun Makkaa kana fi Xaayif akkana jiru, Makkaa marsa kana gartaa, gaara kanaan akkana walitti kombolchee isaan kan hunda halaakaa jeen. Haye, فقال النبي صلى الله عليه وسلم، ارجم ربي، بل أرجو، دغاني خجيلا جين، أن يخرج الله، رب باسو، من أصلابهم، دويدة ثاني خيسا، من يعبد الله وحده، نما ربي توكي تغرتي غبرون سار خجيلا، لا يشرك به شيئا، خوان تك ربي اللي ربي انت سنين إن شاء الله غرتي ربي خير هوا في الرئيس جئ ملائكة سلا إسان هلاك تسن إرار أوركي. متفق عليه، بخاري مسلم تؤديسي. الأخشباني، أخشبان جتون جبلاني، gaara lamaan، المحيطان، marsee jiru، بمكة، gaara lameen Makkaa marsee jiru sanii. والأخشب هو الجبل الغليظ، gaara guddaadhatti fedhaniya. وعنها رضي الله عنها، من ليهم ما تين عشر راو فمي ربي سرها جالت يا، قالت نيت: ما درب رسول الله صلى الله عليه وسلم، تكا إرقما ربي وان دوينيا، شيء قط، تكا بيد يركسات، ولا امرأة، تكا دبرت اللين دويني چودا. Takkaa nama harka isaatiin nama hin tuune, dubartiin hin tuune، ولا خادما، خادما illee takkaa harka isaatiin hin tuune jechuudha bar. إلا أن يجاهد في سبيل الله تعالى، yoo karaa Rabbii irratti qabsaa'e malee jechuudha. Yoo waan karaa Rabbii irratti gaa namni karaa Rabbii irratti dhufe seefii waa meeqa wal dura dhaabbataa malee, yoo kasaan taate malee, kanuma lafaa kee takkaa harkaa nama tuqeen beeku yaa. وما نيل منه jechaan takkaa waan tuqame kan tuqamu hin taane jechuudha bar. شيء isarraa قط، wanni takka illee ergama Rabbii irraa tuqamu hin taane jaa. فينتقم من صاحبه، saahiba isaarraa haluu bahu hin taane. Yoo namni isa tuqellee jechuudha. Yoo ka tuqamu taatellee, ergamaa Rabbi صلى الله عليه وسلم saahiba isa tuqe isarraa haluu hin bahu yaa. إلا أن ينتهك، yoo tuqame malee، takka diigame malee، شيء من محارم الله، wanni kabajaa Rabbii tuqu، wanni diin Rabbii yoo tuqame malee, lubbuu isaatiif haluun bahu yaa. فينتقم الله، فينتقم لله تعالى، ربي فوقاتنا هلوني بهايا. رواه مسلم، حديث أنا مسلم توديس. وعن انس رضي الله عنه، انس رضي فمن ملي، قال: كنت امشي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، خنين ديم انت ارجما ربي تيوجين، انس جا ارجما ربي وجي خنين ديم انت آية. وعليه، ارجما ربي الرب، برد، كنو دربنا تجرايا. برد جتام دربنا نجراني، بيا نجراني يمن اتقا، نجراني تون قرتي بيا يمن خيستي وشروم تيبر، غليظة، فردو تتاتي، الحاشية، ترزين ساحة، ترزين بك كانت طرف طرفات فردو راجي خنو. فأدركه، ندك الران دي بيجي تكتني، قالوا خلاص. كنت أمشي، خنين ديمون مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، ارجما ربي توجين هاي أنا السجا. وعليه، حال ارجما ربي ترتي، برد، دربنان جرون، نجراني، بيا نجراني، بيا يمن achitti tolfamte. Huccuu gartee biyya Yaman ta Najraaniyyitti tolfamte takka uffatee darbatee deema. Huccuun sanuu غليظ، furdoota taate، الحاشية، xarziinsi jechuun xarafni huccuu tanaa furdoodha dhawaansi. فأدركه، ni dhaqqabe، أعرابي، gurbaan baadiyyaa tokko dhabee dhaqqabeeti. فجبذه، bute ergamaa Rabbii، بردائه، ansoolaa isaa kanaan akkana qabee bute. جبذة، butaa، شديدة، jabduu takka akkana qabee bute jee ansoolaa sanii ilaal. فنظرت، ni ilaale je Anastu ja، إلى صفحة، gara moggaa، عاتق النبي صلى الله عليه وسلم، gateetii ergamaa Rabbii kana akkana tokkaan laale je. وقد أثرت، kunoo dirmammeessite، بها، darbannaa sanii kaa، حاشيته jechuun xarziin isaa san, xarafni huccuu furdoo san ergamaa Rabbii akkanatti، حاشية ردائه، xarziin darbannaa isaa san ergamaa Rabbii akkanatti dirmammeessitee jirti jee morma isaa kana. Min shiddati jabzatin butaa jabduu inni bute saniif jecha dirmammooyteya. Summa qaala yaa Muhammad ni jeen akkasi buteeqa. Yaa Muhammad jeen mur lii min maalillaahi alladhii indak mur lii na ajaji min maalillaahi horii rabbiin si bira alladhii indak ka si bira jirurraa na ajaji jeenii bar. فالتفت إليه إرجمان ربي إساء خنا لالتي فضحك التخفل ثم أمر له بعطاء كسخنا خنا جميل لا لا أكسد درمميسه بوتي إيه سلا إنجو سريس ما كان نقول جاب إرجمان ربي صلى الله عليه وسلم أكسما وجين إتما خفلت وان إني فرو خنا بجيك قرباسا خنا كيسه صلوات الله وسلامه عليه. حال عمل ذا مدرسة في دندي بر يونيفرسيتي في دندي إرجمان ربي صلى الله عليه وسلم حال ذا عمل ذا خون يوم ما خنا رادو بنتاد يونيفرسيتي في دندي كولجي في دندي barnoota if danda'e kitaaba if danda'etu haala amala isaa qofarraa katabama jechuudha salawaatullahi wasalaamu alayhi. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال عبد الله بن مسعود رضي فمي كأني أنظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم كوال لا أرجوتيا كأني أنظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم كوال لا أرجوتيا يحكي شيء يحكي خنوب أديسو نبيا من الأنبياء خغرتي نبي أنبيوت أسين درار رانو أديسو صلوات الله وسلامه عليهم نجاه رحمن سارتي أجرات وأنبيوت اندرتي وياتك نبيي تكونوا أديسيا خغرتي دربه دوان تكروان قومه قوم ورسا دوان جتشو فأدموه ديسا ديغر راياسا وهو نبي سن يمسح الدم ديغ في الراحك عن وجهه فول سارة ويقول نجا اللهم اغفر لقومي يا رب بأمتك يا أرارمي فإنهم لا يعلمون. سانو بيخني ولا لا تسانا كان ولا أصو بيخني كان نديغن ندوني ديغن راياسني يا ربي حواسك يا رحمة الله. أنبيوني رغدان رفقي كمان نما تولو خنا نما لافو خنا حواساني جالتو لافو في خنا قبن جچودا حديث خنا راس برايا آيه متفق عليه. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ارجم ربي ليس الشديد بسرعه نما جباچو نما قبصورا نما لفت دربت سنيمتي ليس الشديد نما جبان جامو بسرعه نمني غرتي قبصورا لفن نما دربتو دندهو بخسن وسن دين انما الشديد خنورا نما جباچون الذي يملك نفسه عند الغضب نما هقا دلن لبوسا قبوت جبادا نما بختي بيخو نما رسلينكي بيخو نما غرتي nama dha'uu akkaan beekuutu jaba osoo hin ta'in nama hoggaa dallaniif qabuu danda'utu nama jabaa ja'amaa. متفق عليه بخاري مسلم ديسه والله أعلى وأعلم ربي بيخا وصل اللهم وسلم على نبينا وبعد إن شاء الله درسي تنيتارا أجرت وجزاكم الله خير.